Jajjere, jajjere, nama dhule boosadi, kayin galla, la galgalaaye, anas nagaa sinsigee. Hello everyone. Apa aku nak betul? Jarakan adalah tadi. Asama harka pun daawwattu ta Forex Entertainment nageenye kan kabajaf jarala bakkuma jirtanitti isin ha qabu janna bakka jiranu fakkaatu nama jiranu fakkaatu waan ta'eef garuu si muudinatti qabachuu kan rifeensa dheefatanii maal jechuudha. Hayyaa ta'u baga nagaan dhuftanii. Baga nagaan. Akkuma beekamu sagantaan keenya sagantaa bashannanaati torban keessaa al tokko Forex irraan kan isiniif dhiyaatu jechuudha. Egaa akkuma kanaan dura keessummaa ajaa'ibaa fuffudhannee dhufneeti jirra. Keessummaan keenya har'aa of nu barsiisuudhaan jalqabu mee ati maqaan keenya? Maqaan kee Galaa Muhammad jedhama. Galaa Muhammad dhalataa biyya isaati. Baalee Agarfaa. Baalee Agarfaa ati dhiisi. Kan birraa gara gannaatti. Dhalataa Baaleeti. Ali Iskindar Abarraa. Hayyee Iskindar Abarraa atoo. Hubbii Umar naan jedhan dhalataa godina Baalee ana agarra. Baaleedhaan marfamnee jirra jechuudha hadda akkasii baga nagaan dhuftan ammas irra deebiidhaan. Baalee bunaa biyya loowwanii Oromiyaa biyya lalistuu biyya dhadhaa qabdu aannanii. Baalee jirarra intala Baalee madda walaabu Baalee bu'aa tumlutu talaatu ni gabbadhu Baalee bu'aa dhaanii achi umrii dheeradhu Baalee bu'aa magaalaa kalootu ni gabbadhu Baalee bu'aa biyya loowwanii Oromiyaa biyya lalistuu biyya dhadhaa qabdu aannanii. akkasii waaw sagantaan keenya har'aa akka kanatti itti fufa waan ta'eef egaa sagantaa bashannanaa irratti hangaafina siin gaafadha gaaffii sana faallaasaas haa ta'u waan nama kolfisiisus haa ta'u gaaffii ansi gaafadhe kana barreeffamaan deebistu barreeffama kan kee kana birraa bira dhaqqabuu danda'a birraan barreeffamaati barreessite kana immoo haalaan ibsuu danda'uu qaba kanatu qabxii argamsiisa isa barreesse sanarra isa ibsedha jechuudha kan qabxiin irratti argamu egaa gaaffiin keenya inni jalqabaa gaaffii keenya dabruun dura Forex Entertainment irra nama muluu malee namni rifeensa qabu Hindu kuwi jecha gaafachaa turtan arra hojii keetii dubbii keenya irratti rifeensa moluu kana mul'isuuf wanta hin godhin hin jiru anuu beeksifataan jira barra dhibama miira keessa galee jira soorii Lambi kilaaf itti dhagaamin. gaafa dursaa ba'e Hin dhaabnaaf. Maal jedhan beektaa namni maluu qabu beekumsa qabaa jedhan. akkanatti dha hayyuudhas ammas maal doktooras jawaabee nama jaalatu xiqqoo irraa achi ilaalaa maaltu maal ta'e beektu biyyoota adda addaa kana keessatti namni moluu qabu goota dubartiin hawwitu jechuunis jira. Biraazilitti biyya Turkiitti nama rifeensa moluu qabutu iyyuu durba lama fuudha. Biyya adda addaa kana keessatti sadarkaan keenya guddaadha garuu Ilaalchi nama kennu. isin nuuf qabdanu xiqqoosi fooyya'uu qaba. Biyyoota biraarraa fakkeenya fudhachuu qabdu isiniin jenna. Dubbii keenya irratti biyya keenyattis namni moluu qabu nama kana qabu. Nama akkana. Borcii qabaannaan ikkoo jira kunoo baajira. Borcii qabaattee moluu qabaattee birrii meeqa abbaa barbaadde irraa maallaqa liqeeffachuu By the way, Fete, isaan gahee dhugaaf tokko intala takka jaalatee ishiin muluu qaba biraaf jenna xiqqoo mana obsiyye maali jennaan Dhaabatu. xiqqoo booda doolaara dhibbaatti irra maxxantee doolaara dhibba malee muluu lagartuu akkasii guddaa galatoomaa. Hayyee dubbii keenya irratti namni rifeensa gurguddaa qabu waan gabrummaa jala jiru natti fakkaata. Ifa manaa godhaati. Isinitti ulfaatu? Akkamitti rabtu? Amma waggaa jaagee jira akkana mataa wajjin. Waggaa jaa anu biyya kana dhufe taraa lama moo sadii bichaa mataa muradhe. maal bakkana nyaanni beektaa? Ariin dhuma tolfadhe malee mataa takkaa muradhe. Namni kanatee dhabe arrabsee deemaa jiru. Samichatu jedhan kuruphee duukaa fiigee dadhabee
dhaqi foon kee mi'aawu jedhedhani akka sana tun taane. Waraabessiti taree ari'ee maali jedhan fardiin maraatee akkasii gara gaaffii keenyaatti deebina. Gaaffiin keenya tokkoffaan akkas jetti. Obboleessi kee baay'ee jaallattu tokko maatii kee keessaa isuma qofa jaallatta isuma qofa amanta. Akka tasa haadha manaa qabda. Haadha manaa kee kanas baay'ee jaallatta. Itti amantaa jechuudha. Si'ii bakka hojii yookaan bakka ta'e wayii deemee manatti ol galu haati manaa kee kun obboleessa kee kana baay'ee jaallattu wajjiniin dubbachuun baay'ee nama rakkisa waan ta'eef haala hin taane wayii haala hin eegne wayii keessa wajjin jiru jaalala wajjiniin dabarsaa jiru. Gaafa argitee jettu maal goota? Obboleessa. Obboleessa immoo obboleessa Safuu dabboo. Safuu cabsi. Wanti kan godhe kaasee waan tokko gochuun hin danda'amu. Lamaan sana keessaa tokko filachuun ni jira yookaan walii dhiisuun yaada keessan ibsadha. Gaaffiin kun eenyu? Abbaa ini ragam mana ya gara? Waamicha kee dhagahee Uffannuufne kanaaf si maturre waamicha kees dhagaheera si galateeffadha. Hojii keessii falaatu hojii keessii falaatu garuu malaan godha. Tokko fudhasa. Gaaffii jallataa Tiyya ubii otoo geesse. Baay'ee hin banin. Ati bani. Datti qabsiisee shimala qabadhee naannawee sirbaa. Jarri lamaan hoo gubatan. Dhugama kamaal godhu. Obboleessa keetis haadha manaa keetis. Shimala qabatee ture. Sirbita maali? Yaa jaldeessaa shayyaa suuta suutaan layya yaada mallaashi jalqabde mooshi lalaashi ani aareen beeku aari na godha boobbiin gaara boobu kan boko kee hafa danda'u abeet sirbi kun gaafa sanatti Sirba kana sirbaa. lamaan isaanii jiraachuun hin barbaachisu jechuudha. Haadha kan. Dogongora guddaa. Ati Kami ilaala. Homaa hin godhu hanga geeffattu eegee si ejjeesa. Egaa jeesu taate hanga geeffatu baay'ee. egaa jeesuun hin oolle. Fedhee gaafii jira. Fedhee gaafii. Ifirra dhaabdee laalte. Osoo geeffatiin du'uun qabdu. Haraama kaasuun geeffatii yoo badii eega gootee geeffatuu qabdi. Akkas. Jechuun garuu isii qofaan jeefta isa hoo? Isa Obboleessaa. Obboleessa keetu ta'u akkamitti isiinis haadha manaa keetiiti bara. toos akka obboleessaan taatu. Akka obboleessaan obboleessaaf laalcha bareedaa qabaayyaa ta'u mee birra gama keetti deebinu. Damalaa shiitii. Ari wanni dhan godhu kutaan gadi dhiisaaf. Manuma san. Mana tan gadi dhiisatii kun fataa jaanii ifirraa deemu bira. Egaa tokkoffaa taphoon tiim. Tokkoffaa mucaan kun obboleessa kiyya. Obboleessa kiyya dogoggoree waan kan godhe maaliin godhuu danda'a? Inta lammadaan intalti tun haadha manaa tiyya garuu obboleessa kiyya jaalatte wanni godhu yoo inni ammaan tan ishee ajjeese ishii daran obboleessa kiyya kan miidhe. Namni inni akkasii jaallatu jalaala kabajeetti illee dhiisiti jaalalli irra guddattee obboleessa jala nyaatu jiru kana yoo inni jala ajjeese ni miidhamaa obboleessa kiyya kan. Isuma yaadee fidis. Maaliif ta'e? Isuma yaadee fidis.
Gara laafina bareedaa tokko qabda. Nama gaarii. Nama gaarii. Buna teessee keetiin natti tolaadha. Nama gaarii. Obboleessa kiyya ta'uu hawwitee mi? Yeroo obboleessa boluu qabu. Hayyee gama keetti. Cidhaa walitti fuudhaa. Baga gamadan ismi sironi bagati gesan cida gesani anis gamadera baga Obboleessi kiyyaaf jaartiin kiyyaa. Nama dhiyaatti jiraatan. Wallahi waan ajaa'ibaati. Gara gaarii garuu wajjin beektaa. Kabiddatti shidee deemee cabaa. Suninaateera. Nama kubbee ofii rabtaadha na baallataatu. Ayyee waan ajaa'ibaati guddaa galatoomaa. Gaaffiin keenya inni lammaffaan akkas jedha. Kaati kolfaan eegalte kuni Maa ajaa'iba ta'uu qaba. Rakkoodha bar. Si'ii waa hatee fiigaa jiru. Namaan fiiskamaa arta beektaa. Si'ii waa hatee fiiskamaa jiru. Jaalalleen kee karaatti yoo sitti dhufte akkam goota. Maaliin godhu sarbaadhaan. Asirraan jalqaba. Hubbii. Yoo Hubbummaa kun. jaalalleen tiyyallee hattuu dhoomaa rakkoo hin qabu walumaan fiiga. Dalagaa kana wal bobba'an. Wali dalagatan. Dalaguma kana irratti wal xabbasne. Hattuu jaarta hattuu. Jaarsaaf jaartiin laga tokko irraa waraabu. Hin beekti anaa fiigu yoo argite siinuu hin beekti waan naariiniif waan beektuuf na dura fiidi. Qilleensa bareedaa jiru jettee. Waan bareedaa argatuun ooluu jettee na dura fiidi. Yeroo dadhabee jiru iyyuu isii fiidoo waan arguuf isii jala fiiga. Ajaa'iba wallahi. Warra dhaan danda'ame. Birraa. Experience irraa ta'u jirta waan. Shakkee. Ani yoo ana waatee fiigu jirtu jaalalleen tiyya karatti waliin dhufne. Ishii harka qabee tumma fiigaan maali ogaa jira jette sarpiraayiziitti godhuu deemaa. Meeshamaatti san kennitaaf. Meeshamaatti san kennitaaf. Yoo silkii piroomaakii baate bareeda. Yoo gurra raafute Sarpiraayiz. Yoo qabamtanis godhumaan tumamuu. Abooja. Meeshaa namaatiin sarpiraayiz gochuun ajaa'iba wallahi. Ati mee. Uffata naaf jijjiiri jedhaan. Isa namni ittiin silaalaa sana. Okkee. Attuu hamaan kana. Gareen kun lamaan. Agam. Isa quba isaanii naa laalime. Qaqallaadha. Libni waan naa qabate beekumsa beekamtaa Qaqallaa yoo qabaatan. Beekumsa naa qabate. Asuma nama rifeensa dhedheeraa kana sodaata. Eeggatu ammayyuu eeggatu. Cheek. Yoo waa badee. Itti gaafata. Garee achaanutti gaafata. Gaafii si'a kan eeggadhu. Kiyya ammoo ispoortiin fiigaa jira jedheeni bira dabra. Ispoortii fiigaa jira jedheeni. Ispoortiidha. Ispoortiin fayyaadha. Ispoortiin jaalalaa. Ilaaloosin waan bira. Ispoortiin fayyaadha. Ispoortiin nagaya. Ispoortiin ulfina. Ispoortiin jaalalaa. Ispoortii. Bira ni tapha. Takkalama Sadii afurii maaraatoorii qaxxaamurii. Ajaa'iba wallahi jarra hin danda'amne sinarra. Hayyee
daawwattoota keenya gaafiif deebii keenyatti bashannana guddaa akkasin irraa argataa jirtanu mamii tokkollee hin qabnu gaaffii sadaffaan akkas jetti nama ati beektu du'ee awwaalcha isaas dhaqxee awwaaltee guyyaa 15 booda namni kun karaatti yoo sitti dhufee salaamataa si gaafate akkam taata Inna lillahi wa Gaaffii ajaa'ibaa. awwaalcha isaas dhaqxee tabar akka inni du'e si beekta namatti beektu Maa qottee awwaalteen. balai ke Balaa. Attu salatu nadi. eessarraa birraarraan jalqaba Okay, dibutee jira. Yoo namni du'ee awwaalchisaa beeku karatti irratti dhufe. Assalaamu alaikum jeennitu man haalli jireenyaa isin bira akkamii Jireenya akkam qaala'ee jira. haala jireenya xiqqaa isin biratti jireenya akkamii Zayitiin birii meeqa seetii? achitti dabalamuudha egaa amma bara namni tokko gaafa biyya raawwalee dhufe isin bira akkam gaafa beeka galee haala beekatee keessattuu warri ilmoo qabu fa'aa wanni isin dura itti gaafatu daa'ibarri beeka haala beeka galee Warri dhaaltota namaa raas galee maa beektu. Kana maal fakkaatu? ubbiidha ayya Anuma du'ee bakkuma jiru ciisaa. Afamaluu dadhabdee jechuudha. egaa namni du'e galuu ni beeka Inni asii Fumaa durbee duutee almata achi deemeetti yaadda. Inni asii durbee almata achi deemeetti yaadda. Jaarsa tokko karaa keenya jiru beektaa. Amma dhukkubsatanii of wallaalanii mana yaalaa hospitaala Jimmaa dhaqan. Gaafa dhaqanii achi of baranu manni kun hundi haara isaan baadiyyaadhaa dhaqanii beektaa. Alhamdulillahi Rabbil Alamin jannatan galee jiran. Itu kan jedhanu kadir jennaan kan tasa caatii namaa cabsu waan ta'e goggoru jira beektaa bira ta'a maal taatan jennaan yaa Rabbi ati jedhan waa hunda akkamitti Rabbiin dhiifama sii godhee ati jannata keessa naaf Kun jallataa wayii. Akkamiin na dhuga jannata seentee. yeroo martoo baltee atoo kaleessan manneen maa taatu Yoom takkaan salaattee. rahmanni Rabbii kun ikko ajaa'iba keessa naa wal fakkaata ayyee tokko immoo qawwee itti qabateeti itti dhukaasudha otoo dhaabbatutti nadhee iyyee jireenya dhaabbatu qawween bakka biraatiin dum jette waama ofii dhaabateeti dubbil jee darbee ciite dhagaame nin du'e moo nin jira jee Kuntutee bulaan. cheeka mana yaadu ayyaati Namni tokko yoo du'ee lamuu kanarraa argate hedduu takka rifattaa. Awwal auzu billahi mina shaytaan jettee haguma qaraate san quloozu hin ta'e qulollawaan itti qaraate achi booda nagaa jedhee bira kuta shaytaana ta'uu waan dandeef. Sheexanatu nama sana fakkaate irratti dhufe wali nama Nama isaan shaytaan lakki anaa yoo siin jedhes deebi'ee yoo fiida. Maal amaltee nama du'es deebi'e. namni du'e. Balaa'i ka balaa'i qofa. Balaa'i. ayyee Jattiin si beeku kana dura waan si beeku natti fakkaatee. Nagaa jedhanii bira godhu. lakki ana hiriyaa yoom dhufte isa yoom dhufteedha fuulli kun haaraa waan ittiin taane eessatti itti gaara Keessaa dhuftee jettaan. jireenyi kun uummatatti waa takka wallahi waan ajaa'ibaati lakki hayyee gaaffiin keenya inni dhuma akkas jedha barri kun bara
artifishaaliidhaan guutame namninis wanti hundinuu jechuudha. Jaalalli ati baay'ee jaallattu fuuchuudhaaf illee beellama walii qabatanii borii cidhi keessan borii akka tasaa mana fincaanii galtee keessatti ilkaan si akka ajaa'ibaatti bareeda. Ilkaan kan ofitti fuutee isiidha ilkaan qulqulleessaa jirtu yoo argite isa iyyuu bor fuuta beekee akkam goota. Warra sibiilaa sanii. Warma guutuudhuma. Iskin lagi. Kalau Ati jalqabe ayyee. ayyee ki gaafin bareeda nama ilkaan hin qabne fuudhuuni gaafa ani cooma nyaadhu isiin bulluqa dhuydii. Gaafa ati akkana qoqqattee nyaadhu isiin bulluqa dhuydii. Bareeda nama akkanaa fuudhuun. Gaaffii dhachees deddeebi'aa jiru cimaadha. Du'a darbaarra gaafin. Garaa kee jaallatte jechuudha argitee. Bareeda amma kiiloon birrii meeqa fuudhu? Dhibba sadii Jireenya kanaan. Kan na seeraas. amma bareeda gaddeebi'a. Ayyeeti. Waan na jaalatuuf Rabbi na baase dee achi bada. Dhiisteetuma cidhiinsi borii bara dinamaa waamame. Waan maraa maal dhiisee malee. Ajaa'iba ati ilkaan si malee siin jaallanne jechuudha siluma. Maaliif waan kan hadhana sobdee boris waan biraa na sobuu dandeesse jechuudha. Ormis na sobdee jirte jechuudha. Ilkaan sobnaa abaayil sobdee. Yoona umriinis waan biraa. Diidam ijaarsi jette kan. Waan biraa olaaltee ati ilkaan malee duuba kana fa'aa abaayil kan jennu. Cee godhuu qabda. Jalaa qabaachuun yoo danda'an. Birraa. Warreen an godhu miilaan ishii cabsaa akka tarkiin godhannetti. Inni kubaa jira manattaaf. Miila cabseetin guyyaa tarkii yoo gada bire booda Nama sargeessuun guyyaa san qaba. guyyaa Boruu tarkii miila dabarteetin. Dhaabachuun dandeettu miilli cabee. Egaa miilli cabee Ciraa ooluu dandeettu. Cinni qamaadha. Sama angatti badi gaafa miilli ishii fayyadda. Sida sana qofa jalaa miliquudhaaf namni maadhaan jedhaadha. Carraan qabu sanuma. Gara jabummaan kee daangaa darbeera kee. Tigeessa geesse. Ilkaan san fuudhee hammaama buusee bishaan itti ban. Yaada bareeda. Yaada bareeda. San booda hireen isii hokkamtaa. Sababni maali beekta amma yoon akkas godhe isiin ofii isiitiifuun dhufti ilkaan waan hin qabneef sargii ufumaa dhiiftii jedhu. Guyyaa sargii saalfattee ufumaa isiitii diilee gootii jechuudha guyyaa sargii san. Ani amma gizee kana normaala ta'aa jechuudha. Jala miliqtee. Jala miliqaa jechuudha. Mallisin jala miliqtan ajaa'iba. Dhugaa dubbachuuf taana. Egaan daawwattoota keenya gaaffiin keenya marsaan tokkoffaa hin danda'amne jarri kun dhugaa dubbachuuf taanaan deebiin jarri deebisaa jira dhalattuu gaaffii biraa uumee jira waan ta'eef akka irraa bashannanaa jirtan abdii guddaa qabna. Marsaan tokkoffaan kanumaan xumurameeti jira. Gara marsaa lammaffaatti ceenaa nu waliin tura. Egaan daawwattoota keenya marsaa tokkoffaa fixnee marsaa lammaffaatti ceeneeti jira. Marsaan lammaffaa immoo sirban isiniif qopheesse. Sirbi kuni sirba dubartiiti. Sirba afran isiniif qopheesse sirba dubartiiti. Egaan beekama sagaleen dhiiraa fi sagaleen dubartii meejariin isaa afaan artiitiin meejar kan jedhamu jira. Garaagara waan ta'eef walaloo isaatis yeedaloo isaatis sirba kana faana jechuu qabdu jechuudha. Artistii kennarraa jennu. Artistii. No, jalqaba lakkoofsa. Ishi. Tokko hanga afurii waami. Lama. Hayyee lama. Obomboleettis dhaqqabe. Gadi qabaan la dadhabee Gadi
qaban dadhabeera. Chaparras bae. Kiyya ta'uu qabaa yoo banna. Sagalee akkuma si duukaa ol qabdee jechuudha. Sagalee dhiiraatiin ni miti. Sagalee shammaraa. Sagalee durbaatiin. Sagalee Asteera waan Kadi kabana dadhabeera sirra. Narration, ha? Beda kejera. Ada neril karaca dadhabeera. Reto, mana reto, mana keti. Wala kalo. Zema siaskan. Badi qabana dadhabeera sirra. Badi qabana dadhabeera sirra. Badi qabana dadhabeera sirra. Badi qabana Jaban dadhabeera sirra. Nagar gardan dadhabeera sirra. Garna kaban dadhabeera sirra. Kaban dadhabeera sirra. Kaban dadhabeera sirra. Halo. sagalee durbaatiin. Wala kalo. Already ala. Affaram derta semua. Nama saya Ferry Jiro. Nama Tino kan. Situ bicara sih. Remix tahu kah pasal itu? Remix tahu kah pasal itu? Sagalee keti remix tahu kah? Sagalee mana sih nak aku dia? Mal serba. Aye. Gara si boy ore. Lakkoofsa tokko hanga afurii waame. Sadi. Aye. Sadi Zabidaashaa. Zabidasha. Makaanu. Gadu dah makan. Nama besu. Gele deh, thai deh ni. Wait. Sekarang kau lebih sih. Terus pada ye. Lazima. Itu ganda di. Agar fa bicara tu. Agar apa? Ais kata apa? Ini terang desi. Ayah dia tia. Wala kalo. Ya kadimati ya. La. Somalinya aku ni. La, Oromifa. Wala Somali. Ke amala arjo mike jalala barani ke ajaran areli te amala Wala kalo. lasi arjo mumma walge kabajafi arjo mumma zira walge ya lankabu bonaki Wala kalo. Kaya lankabu bona oromia nahrabu reni ke hamana amasi nike amana amasi wafitun dandau bayani nama guba samale nama guba yani nama guba Anagugu. Sebagai mana? Alam apa? Dapat internet. Jujur sagalee har. Arti jabara kabel dah. Ajaiba. Nama diba. Warakan dia tamer. Mereka nak kena. Fude terus. Tokko afur keessa filadhu. Ras tafarai. Kau apa kisah? Tokko shillimii irra si bu'ee. Sagalee si Pakistan. Ati mana fakir? Kadira fakir. Isa kadira server.
Normal sirbi dari. Fi sirbe normal masan. Sirbe Cerawet ini. Cila kita ratu banyak. Kasih rabban. Shillimi barida gurba maran. እሺ Iya turumban no. sirbi kan sadaqabe kan daanga haji kananiiti Haji kananiidha. Aileeyyatu ture haji. Shaggooyyadha. Hin dhufne? Kalaatti kaala baddee beektaa? Bareda gurba bareda. Akkas baatti akkasi Bareda gurba bareda bareda. Iya turumban. और गोरे वाला सुनो ना बनी हेलो लिट्टे बाल गोरा guyyaa bochaa gaarii Oh yang kana ni be. लिट्टे बाल गोरा Sirbi itti baddee sirbi warra afaan hin beekne irratti. Sirba takana jechuudha. Sagalee kana na yaadira dhagaa mucaa kiyya rabbe sagalee. hayyee amma isaa kenna እሺ kan kee afur lakkoofsa afurii Natsaannat Jamaal Gurbayyoo yo I don't want peace. I want problems always. Natti tolte gurba malo, natti tolte gurbayo. Bunatti tolte gurba malo, natti tolte gurbayo. Natti tolte gurba malo, natti tolte gurbayo. Natti tolte gurba malo, natti tolte gurbayo. बोलते वक्त आसी सबर kabira opsi maka bote nu bochisini Malja. Bona tiga gurba mawali pereda kaya. Wala kalo. Abona tital de gurba. nam nu ba ke boy bocah to ko fal Alik itu wala tu jira kam. akkasii namni akka kee weellisan jiru Kamu juga elise. afaan biraa uummattani moo afaan oromoo sirbitan Ya gua sisi jiru, wama sirbu jirtu Ay sirru mati wala de nama. Bareeda. hayyee daawwattoota keenya sagantaa keenya bashannanaa akka isinitti tole abdii guddaa qabnaa sagantaa biraatiin hanga walitti deebinutti turtii gaarii.